lama la korsa tokkof lama ya obboloota ko araara waaqayyoof jedhaati namummaan keessan qulqullaadhaaf waaqayyoon fudhatama akka ta'utti aarsaa jiraatu gootanii akka sadhiyeessitan isin nan gorsaa'e akkasitti hafuuraan waaqayyoof hin sagaddu jedha. hafuuraan waaqayyoof sagaduu kan beektan isin jiloonfatanii abeet gooftaa koo jedhanii jilgeeffatanii kaanii yoo waaqayyoof sagadan maaliin sagadu ga maaliin sagadu beeka keessanitti hafuuraan yoo namni tokko jiloonfate bakka namticha hafuura keessa galeera jiloonfatee jechumaan rafeeoo hirriba keessa galeera jettanii jedhaa maal jetta hafuura keessa galeera marriba keessa galeera hafuuraan waaqayyoof sagaduu jedhee wangeela keessa kan jiru hafuuraan waaqayyoof sagaduu tokkoffaan jireenya kee aarsaa goote waaqayyoof yoo laatte sun sagada jechuudha. sun waaqayyoof hafuuraan sagaduu jedhama. maal kee waaqayyoof kennuun? maal kee waaqayyoof kennuun? jireenya kee akkamittiin aarsaa qulqullaa'aa fuula namaatti tuntaan fuula waaqayyoo irratti fudhatamaa akka ta'utti yoo dhiyeessite. aarsaan nuti dhiyeessinu fuula namaatti fudhatamuu danda'a. fuula waaqayyootti fudhatamne taanaan garuu hiikan qabu. guyyaa tokko abeeliif qaayil aarsaa dhiyeessan. aarsaan isaanii lachan fuula namaatti fudhatameera. fuula waaqayyootti garuu kan abeeltu fudhatame kan qaayiliif fudhatame. uumama boqonnaa 4. kanaaf jireenya keenya aarsaa qulqullaa'aa goonee waaqayyoof akka laannu waaqayyoo hunduma keenya nu gargaara. namni jireenya isaa gooftaaf hin laanne qabeenya kee waaqayyoof kenne yoo jettanii waan dhaqee gatutti fakkaata. jireenya kee waaqayyoof kennamuun isa duraati. Ena masih bukan jorok kabiti, jireenya kee waaqayyoof kennee diin. jireenya kee waaqayyoof kennee. Gooftaa tajaajilee diin. gooftaa tajaajili. Ameen. Ameen. Mee namoonni gooftaa tajaajilu barbaadan. Waaqayyo sinaa eebbisu. Ameen. Yeroo baay'ee namni yeroo isaa hin kenna waaqayyoof, qarshii isaa hin kenna waaqayyoof, asiraatii hin kenna yeroo tokko nyaata malee, yeroo tokko mabaa hin kenna, yeroo tokko hambifata malee. Jireenya isaa garuu waaqayyoof kennuun itti ulfaata namatti. Biizii of goona waaqayyoon dura. Maaliin biizii goona? Haala keessa jirruun biizii of goona. Jireenya keenya waaqayyoof kennuu dadhabne. Gooftaaf kennuu dadhabneetu biizii of goona. Waaqayyo nutti hin fayyadamu. Akka jennamu yaa waaqayyo gooftaa koo maaloo na dibii, maaloo na qulleessii, maaloo natti tajaajilamii, addunyaa kana deemeetanii, ittuma akka baluu kanatti baalfadhee akka baluu kanatti lallabee jettammoo jireenyi kee immoo gooftaaf hin kennamne waan biraaf kennamee jira. Sini galeera? Sini galeera? Amma fakkeenyaaf mana keessanitti keessummaa na waamtanii mana keessanii waan dhufeera. Mana keessan dhufee wambariirra immoo yoo teessan kaatanii nan teessittan taanaan nan ta'amoo nan deema. Maalaan godhama mana keessanii? An dhufeera? Nan teessittan taanaan maal hin ta'a? Waaqayyoos akkasuma dibata baasee dhufa. Amaariffisa maal jedha? Baariyaa Daawutiin ageenyahu qiddusun qibaat qabbaa'u. Garbicha koo Daawutiin nan argadhe dibata ulfinaas nan dibeen. Waaqayyo si haa argatu. Maaliif Daawutii jireenya isaa waaqayyoof kenneera. Ofiisaa waaqayyoof kenneera. Waan hundumaa dura jireenya keenya waaqayyoof akka laannu gooftaan nu gargaara. Pada tes kita nonton. Baca tidak video. Baca video. Yesus Kristus nama Nabi. Aku dijauh tiga nama aku pun. Sabirlah. Left. Jauh. Aku dah jauh. Aku dah jauh. Jauh.
መንፈስ ነው። ደምን የሚጠጣ የዘንዶ መንፈስ ደምን የሚጠጣ የዘንዶ መንፈስ አፉራ ጀዌ ይገ ከንቱ ኢጆሌ ባየኛ ተቀብ ማልታ ይረተ ማልታ ይረተ ማለት ተረራ ለዲሲ ተረራ ማሊ ፈንስሊስ ማልባቹ ፊሜና ማልባቹ ማለት ጀዝወንቱሬ ማልባቹ ፈንቱሬ አጀዝወንቱሬ አፉራ ጀዌ አፉራ ትባበቴ Yon kabuke. Jirenya shekutumma. Ganadi ka jirenya shema wanitto diseno. Ganadi gufadano. Maldita. Di gufani jirenya sheno bakka. Gaina shem. Iya. Bakka. Eshi. Kana tirta. Isime faccio vitufanano. Fitufi. Ugai. Isure. Isu. Koi. Malif. Mare. Koi kanashi. Kanashi koi faccio na fitafana tu fitafi. Ugai. Kana turawata. Suturawata. Malifika. Malsikot. Number badega. Number bade. Apura jawemo. Jollumma shi kasai. Demi gara. Demi siri. Demi ye. Demi set. Pura tu pura tu. Pura tu de. Demi kajawe. Demi ya pura jawe. Apura jawe. Amara ke patuka pura jawe. Abete. Di. Apura jawe. Lama. Sati. Bisa temura. Udah so. Udah. Okay. Terima kasih. Maskara? Isarte. Isarte. Amma isarte. Chinjira. Ya pasti. Agak sih deh. Ismail kita kabar. Serta? Terus kita akan terus. Satu ter. Kenapa kau jitu teh? Akan terus terus ada. Itu sih. Enak kan sebenarnya itu? Akan terus sebenarnya. Bahasa dia kau tereta? Ammo? Amam beta? Sambung kau itu tidak bera. Nagan saya.